Yoo yaa nageenyi badhaadhaa akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota keenyaa kan ilaalaa jirtan kun Finfinnee Integrated Broadcasting qophii oduuf odeeffannooti. Qophii oduuf odeeffannoo guyyaa har'aa isinitti himaa isin waliin kan turu Amboruu Mashii waa'illi kiyya kan har'aa ammoo Abboo Maqaasooti. Lammii Solomoon ammoo istiidiyoo kana keessa nu qajeelchaan waliin tura. Nuti ammoo odeeffannoowwan waqtaa'oo fi kan yeroo isaanii eeggatan qabannee dhiyaannee jirra. Abbooma kabiyya keessaatiin eegalla. Ayyee akkam. Fayyuma. Maan jira maan qabattee dhutteettamee waan biyya keessaarraa yoo jalqabne. Tole odeeffannoo keenya kanadhaa biyya keessaati kan nuti eegallu keessumaayyuu halkan guyyaa kaleessaarraa jechuudha. Abukaatoo fi gorsaan seeraa obbo Abdul Jabbaar Hussein du'aatii isaaniitii wajjin wal qabatee odeeffannoowwan ba'aa jiran irratti daawwattoota keenya biraan kan geenyu ta'a jechuudha. Inni biraa dhimmuma biyya keessaati jechuudha. Ministeerri dhimma alaa Itoophiyaadha. Gabaasa Amnesty International haleellaa sabquunnamtii adda addaatiin naannoo Tigraay keessatti raawwatee baasee yeroo wajji qabsiisee kun haqa ala jechuudhaan ibsa san faallessee baaseeti kan inni jiru. Biyya keessaa kan yoo jenne gara Suudaanis deemnee taaftee tan biyya alaas tawaa'ee COVID illee itti kaasnu ta'a jechuudha. Yennaa isaasii qabaannee wantoota baay'eetti daballaa keessaayyuu waan ati kaaste keessaa inni tokko abukaattoon seeraa fi gorsaan seeraa nama haqi Oromoo irraa dabe haqa sana argamsiisuu fi abukaattoo ta'anii hojjetaa jiran ta'uu isaanii odeeffannoo qabna. Nama beekamaadha namni kuni. Akkaataa du'a isaaniitii fi amma maalirra akkaataan gaggeessaa isaanii maal akka fakkaatu fi har'atti wanni ta'e kaleessa galgalaa jechuudha. Waan raawwatame sana irratti xiyyeeffannee irratti kan haasofnu ta'a. Gaaniin immoo koomishiniin mirga namoota Itoophiyaatiillee akkanumallee immoo United Nation dabalatee warroota hedduun Amnesty International waliin hojjetaa turan garuu kan isaanii sangatii dhabsiisee gabaasa haqa hin taane yookiin hanqina qabu baaseedha jechuun mootummaan Itoophiyaa karaa ministeera dantaalaa Itoophiyaatiin komii qabu dhiyeeffateeti kan jira. Waan Amnesty International baasanillee irraa kan haasofnu ta'a. Kaan immoo akkuma jettee Sudaan dhiyeennuma kana isinuu kan miseensa mana marii yookiin mana murtee yakka idil addunyaa keessatti akkasiin miseensummaadhaan hirmaattu kan godhame achittan seemu warri ajjechaa dhumni isaa hin bareedu akkuma hooggantoota Afrikaa fuudhaniiti alatti dabarsaa jiran natti fakkaata. Isallee kan irraa haasofnu ta'a. Amma gara biyya keessatti ni galla. Kanatti adeemna. Ajjechaan kun keessumaayyuu abukaatoo seeraati namni kun gorsaa seeraati. Baroota baay'eedhaaf nama beekamanidha. Waggoota hedduuf haqa olaantummaa seeraa kabachiisuu keessatti nama beekaman akka ta'anidha. Barruu hawaasaa irratti illee yeroo daqiiqaa muraasaan booda barreessanii akka turanidha barreeffamoota adda addaa. Boodarra immoo ajjechaa isaaniitti kan dhagahame. Kun ammoo baay'ee tokko shook nama godhee jira namoota baay'ee. Wanta kanaa kun biyya keenya keessatti irra deddeebi'ee mul'achuu isaa namoota jajjabootaan keessumaayyuu namoota waa wayii uummatatti fi haqa uummataatiif kallattii adda addaatiin falmatan yeroo ajjeefamanii yookiin yeroo du'anii xiqqoo baay'ee tokko waan ulfaatudha waan nama shook godhudha. Namni kun olaantummaa seeraa kabachiisuu keessatti gama seeraatiin keessumaayyuu nama cimaa akka ta'edha. Hiriyoon isaallee kallattii adda addaatiin yeroo barreessan kan nuti daawwannu jechuudha. Ammatti reeffi isaa jechuudha guyyaa kaleessaa gara magaalaa Finfinnee hospitaala Minilik geeffamee achii gara Adaamaatti kan deemaa jiru yeroo hamma nuti istiidiyoo seennee odeeffannoo kana guyyaa har'aatti waraabnutti jechuudha. Kanaaf Abdul Jabbaar Hussein akkuma namoonni hiriyoon isaanii adda addaa kaasan nama seeraa cimaa akka ta'ee fi gorsaa akka ta'edha. Kanaaf maaltu ajjeesee akkamitti kan jedhu boodarra kan ifatu natti fakkaata baay'innis. Wanni kun amma miidiyaaleen Itoophiyaa gabaasa uwwisan kennine nama kanaaf nama kun nama jabaa akkaataan inni itti ijjeefame illee magaaluma Adaamaa keessatti kan inni ijjeefame aga odeeffannoo qabnutti miidiyaaleen Itoophiyaa uwwisa gahaa kennuuf yoo dhabaatanillee addis istaandaard akka miidiyaa tokkotti waa'ee isaarratti barruu qabatee baheeruu qaba. Isarratti kan inni jedhe miseensi garee dhoggattoota kan namoota siyaasaa Oromoo hidhamanii manadhaa keessa jiran falmaa turan keessaa tokko kan ta'an Abdul Jabbaar Hussein Gammadaa du'aan addunyaa kanarraa akka boqotan gabaasa isaa keessatti qabatee bahee jira addis istaandaard jechuudha. Achirratti garuu akka isaan reeffi isaanii yaalaa fi gara Finfinnee dhufee turellee hospitaala Minilik lammaffaatti akka dhufee turellee kan gabaasa isaa keessatti kan addis istaandaardidha. Amma
asirratti miidiyaaleen Itoophiyaa uwwisaa hin kennan jechuuf komachuu kenna miti waanuma uummata bal'aa kanaan wal qabatu irratti miidiyaaleen Itoophiyaa durattuu rakkoo addaa akka qaban kana durallee kaasaa turree jirra amma miidiyaaleen uwwisa kennanii uwwisa kennuu dhiisanii isaanii adoon ta'an inni guddaan namni kun akkamitti ajjeefamee uummanni deebii kanaaf kennu immoo miidiyaaleen Itoophiyaa kun yeroo uwwisa dansaa kennuu dhiisan uummanni Oromoo bal'inaan akka gara miidiyaa hawaasaatti bobba'u godhee jira. Odeeffannoo ati argattullee gama sanittan akka xiinxalaatti yoo kaasuu dandeenye dhugaa uummata Oromoo miidiyaaleen Itoophiyaa gabaasuu irraa fuula galfataa waan jiraniif miidiyaan kamiyyuu haa ta'uti ifiniif nu dabalatee jechuudha. Miidiyaalumti jiran dhugaa uummata Oromoo kallattii barbaadamaa ta'een gabaasuu irratti rakkina cimaa akka qaban uummanni karraa mul'isuu dandeettu fakkeenyaaf miidiyaaleen gara tokkotti kan isaan hirkatan kun gara warra Oromooti hirkatan kun gara warra biyya bulchuutti hirkatan kun maamaan ta'an kun immoo gara illiitii yookiin warra beektota jedhamanii hayyoota jedhamanii garee tokkotti hirkatanii rakkinni uumamaati kan jiru uummanni Oromoo kanaaf rakkate jennaan akkuma jiruun gara miidiyaa hawaasaatti kan inni bobba'e. Yaada bareedaa kaasite keessumaayyuu akkuma du'a isaanii kanallee kan ilaaluu dandeenye karaa miidiyaa hawaasaa kanaan jechuu kiyya akka malee ijoo miidiyaa hawaasaa jechuu kiyya. Yaada bareedaa kaasite miidiyaan walabummaadhaan akkasuma kaasite kallattii baay'eetti qoodamuu wajjin wal qabateeti rakkoon kan dhufe hawaasni odeeffannoo kana baay'inaan argachuudhaaf gama miidiyaa hawaasaatti kan hirkataa ta'aa jiru jechuudha. Osoo miidiyaan waa'ee haqa uummataa akkuma kaasite namootuma kallattii adda addaa ajjeefamu sun taane dhugaa uummata keessa jiru gama baalaansii godhee kallattii hundumaan osoo waan deemu ta'eeti odeeffannoo argachuu dandeessaa jechuudha. Inni biraa immoo paartiin koongireesiidha ibsa baaseeti kan koongireesiin federaalaa Oromoo koongireesiin federaalistii Oromoodhaa ibsa baasee jira jechaan nama kanarratti raawwatillee balaaleffatee kan jiru jechuudha. Kun odeeffannoowwan biyya keessaati qabxii itti dabaltoo jiraate. Waa'ee koongireesii federaalaa Oromoo ibsa baase keessatti waan inni dubbate jala sararri keessaa inni tokko namni kun nama ammatti nama mana hidhaa jiruuf amma qofa falmaa turan akka hin taanedha kan inni addeesse kan durallee hooggansa biyya kana keessa waggootaan hedduuf ture kan gareeliin adda addaa walitti deebanii gareen afur biyya kana yeroo hoogganaa turanitti uummata Oromoo irra miidhaa cimaa geessaa akka turan mootummaan biyyattiillee yeroo gara aangootti dhufa amanee ture. Isa san keessatti namoota yeroo sanii hidhamanii mana hidhaa keessatti dararamaa turan namoota siyaasa gurguddaa Oromoon qabdu fi nama abukaattota ani hojjetaa akka turan koongireesiin federaalaa Oromoo yaadachiisee jira. Namni kun nama abukaattoo ta'uu qofaan tajaajila osoo hin taane nama olaantummaan seeraa akkamitti akka kabajamuu fi dhiibbaa guddaa godhaa nama turan keessaa tokko akka ta'e koongireesiin federaalaa Oromoo kan inni addeessee jiru. Qabxii biraa inni kaasee keessaayyuu olaantummaa seeraa cirrattee jechuudha. Nama Oromoo hin taaneef illee akka falmaa ture kan kaafamu. Fakkeenyaaf obbo Lidatu Ayyaloo fa'aa yeroo isaan hidhamanii turan nama sagalee fi xaafii akka turanidha kan kaasanii nama dhugamatti olaantummaan seeraa kallattiidhaan akka kabajamuuf haqaaf dhaabbatanii osoo waan tokko argatiin ganamaa galgala xaaraati yookiin ganamaa galgala olii gadi fiigaa namaa turan akka ta'edha kan gabaafame. Keessaayyuu namooti damee seeraa kanarratti beekumsa guddaa qabanii fi beekamtii qaban warri abukaattoo ta'anii hojjetan warra akka Kadir Bulloo fa'aa namoonni seera keessatti beekamtii qaban keessaayyuu barattooti seeraa fa'aa akka malee gaddii guddaan akkatti dhagahame hayyoonni yuunivarsiitii irra jiran hedduun isaanii karaa marsaa hawaasa isaaniitiin waan kana facaasaa jiranii akkaataan inni itti du'ee ifanuu ta'uu qabaa dhugaan nama kanaa mul'atuu qabaa akkamitti akka ajjeefame maaliif akka ajjeefame wanni kun nuuf beekamuu qabdi ati nagaan boqodhu ka jedhan uummanni gadda isaanii dhageessaa kan isaan jiran. Barattoonni adda addaa yeroo qabxii adda addaa kaasanii egereen isaanii kan fuulduraas kanaa wajjin wal qabachuu danda'a sababbiin isaa yoo haadhatti haqni namoota akkana yeroo gabaabaa keessatti mootummaalee tarkaanfii fudhatee hin baasne ta'e ati wanta abdattee gara fuulduraatti sochootu illee jiru wabiinnu kan kee wabimmaan namaatu yeroo ammaa kana ulfaataa jira keessumayyuu ilmaan Oromoo bakka baay'eetti ajjeefamaa jiran wabii akka argataa hin jirre yookiin akka salphaatti ajjechaan yeroo ammaa kana akka ofishaalii bakka ati ofitti barattu ta'ee jira. Baay'ee ajjecha akkasii kanarratti amma fakkeenyaaf ajjetaan namoota beekamoo irra raawwatamu kuni namni kun ilaalcha siyaasaa addaa qabaachuu danda'a yookiin immoo garee tokko kan deeggaru qabaachuu danda'a garuu hayyootaan walitti dhufa namni kun namoota gurguddaadhaan hayyoonni ammoo iddoo hundumaa jiru qaama mootummaa keessas jiru qaama mootummaa miti mootummaa keessas jiru warra ammoo garee mootummaa ta'uuf gurmaa'an keessas jiru. Warri kun wal jaalata wal beeka dandeettii walii beeka wal madaala yeroo akkasii kanatti ajjechaan akkanaa kun yennoon irra deddeebi'ee raawwataa deemu mufaatii uuma fakkeenyaaf ati yoo fakkeenyaaf garee qondaala mootummaa olaanaa taate namni tokko yookiin beekamaan tokko namni dandeettii adda qabu namni hawaasaaf wabuus tokko yoo ajjeefamutti mufaatii uumaatti kan inni deemu abdiin citaatti kan inni deemu wanta akkasii kanarratti mootummaan irratti yoo hojjete gaariidha gama miidiyaalee Itoophiyaatiin immoo dhugaa uummata kanaa dabsuu jedhanii haqa uummata kanaa dabsuu jedhanii nama haqa uummata kanaa diriirsaa haqa uummata kanaatiif falmaa deemu uwwisa dhooggatanii
yeroo deeman kanatti uummanni Oromoo akka gara inni uummanni bal'aan kun waan miidiyaa biyya keessaa isaaf sirriitti hojjetu hin qabneef gara marsaa hawaasaatti akka inni bobba'aa jiru hubattanii yoo irratti hojjettan gaarii taa'initi kan dabarsu amma gara odeeffannoo keenya isa lammataatti yoo dabarru ministeerri dantaalaa Itoophiyaa gabaasa Amnesty International irratti komatee jira. Amnesty International gabaasa qabatee bahee keessatti waa'ee kan waan kaase qaba isarratti kan irraa dubbannu ta'a. Amnesty International dhaabbata miti mootummaadhaati yookiin dhaabbata akka internationalitti bakka adda addaatti odeeffannoowwan bakka baay'eedhaa baasuun beekamu mirga dhala namaatiin wajjin wal qabsiisee fakkeenyaaf biyyoota baay'ee irratti yeroo adda addaatti kan bahu gabaasaaleen kun akkanaa jechuudha. Amma Sooriyaa fudhachuu dandeenya akkasuma gama Maayinaamaar irratti bal'inaan ibsoota adda addaa baasuudhaan dhaabbata beekamuudha. Walumaa galatti gama Itoophiyaatti yoo dhufne immoo gabaa Itoophiyaatti wal waraansa eegalame yookiin waraana naannoo san ture wajjin wal qabsiisee taateewwan achi ta'an yookiin naannoo san keessatti ta'an fakkeenyaaf akka gabaasa kanaatti yoo fudhanne yakka dirqii gudeeddaa akkasumas yakka humnaan salquunnamtii adda addaa raawwachuudhaan poolisii adda addaatiin yookiin humna waraana adda addaatiin raawwateetii jiru wajjin wal qabsiiseeti kan inni baase jechuudha. Kana immoo akka gabaasa isaa kanatti Amnesty International baroota 2021 as jechuudha gurraandhala hanga eeblaatti haleellaawwan akkasii baay'een akka raawwatee jiru lakkoofsaan ni kaa'ee jira. Fakkeenyaaf haleellaan 1288 ka ta'u dhaabbilee fayyaa Tigraay keessa jiran irraa akka galmeeffadheetti jechuudhaan kan inni baase rakkoon ijoollee naannoo san jiran irratti raawwatee jira kan jedhu kaaseeti kan inni jiru. Hospitaal Addagraat ammoo jalqabuma waraanaa irraa kaasee hamma caamsaa 9tti dubartoota 376 dirqiidhaan gudeedamanii jira jechuudhaan Amnestiin baaseeti kan inni jiru. Gabaasa kanaa fi kanneen biraa bal'aadha kan inni baasee jiru. Amma gabaasa kana wajjin wal qabsiiseeti ministeera dhimma alaadhaa kan gabaasa biraa kan inni baasu jechuudha. Gabaasni kun jalqaba baalaansii yookiin ammoo wanta odeeffannoon kun odeeffannoo sirrii hin taane yookiin kallattii tokkoof qabatee jira jechuudhaan kan inni baasee jiru. Dhaabbilee nuti wajjin hojjetaa jiru baay'ee akka laaqu fakkeenyaaf dhaabbilee akka Komishinii Mirga Namoomaa fi United Nationitti OHCR yookiin kan mirga namoomaatiif falmu jechuudha. Ajjecha isaa wajjin hojjetaa jiru kana walqixa fidee akka inni hin kaasne yookiin qaamoleen nuti hojjetaa jiru kanaayyuu laaqee jira jechuudhaan kan inni baasee jiru. Ministeerri dhimma alaa jaarmaaleen baay'ee wajjin hojjetaa jira. Jaarmaaleen nuti hojjetaa jiru kun hundumaayyuu irraati odeeffannoo sirriidhaa fudhatamee hin baane jechuudhaan ministeerri dhimma alaa Itoophiyaadha gabaasa baasee ibsee jira jechuudha. Akkuma ati gaafte amma Amnesty International gabaasa isaa baase keessatti kan inni jalala sararee ibsee jiru inni guddaan kan akka malee sodaachisaadha waan balaafamaadha kan inni jedhe keessa tokko sexual slavery yookiin immoo garbuufachuu wal quunnamtii saalaa jechuudha. Dirqiidhaan dubartoota humna fayyadamanii garboomfatanii fedhii isiitiin ala dubartii garboomsanii gudeeduu kan jedhu keessaa isa tokko kun immoo yakkoota waraanaan wal qabatan yoo ammoo irratti qorannoon sirriin godhamee qaamoleen adda addaa deeggaran yakka namoomaa jedhamanii kan kaa'amuu danda'an raawwatamanii jiru. Kana kan raawwatan immoo humnoota waraana raayyaa ittisa biyya Itoophiyaatii fi warra isa waliin hiriiranii turan jechuudhaan Amnesty International gabaasa isaa keessatti kan kaase akkuma ati kaafte gudeeddas keessaa waan itti keessaan dhaayin keessaa tokko dubartoonni Addigraatitti wal quunnamtiin saalaa cimaan irra ga'ee kan miidhaan cimaan irra dhaqqabeeru kan jedhu 63 san keessa 28 loltoota Eertiraatu gudeeda jechuun kan inni kaase. Gama dhibiitiin immoo dubartooti 12 miseensota maatii isaanii duratti dirqisiifamanii akka gudeedamanii fi saayikooloojikaalii akka malee daameejii akka ta'anii jiran Amnesty International baaseeti kan inni jiru. Mootummaan Itoophiyaa immoo waan jedhe gabaasa san irratti gaaffii fi deebii akka bu'uuraatti inni godhate keessaa tokko kan warra baqatee kaampii baqattootaa kan Sudaan jiran keessa warra kana waliin gaaffii fi deebii godhee bu'uura gabaasaa godhatee baasuun isaa hanqina qaba. Warri sun warra achitti baqatan warra dhugummaa baasuu irratti rakkina qabu kun odeeffannoo sirrii qabaachuu dhabuu qaba kan jedhudha. Amnesty International garuu an odeeffannoo irra guddaan irra caalaa kan qabadhee bahee dhaabbilee fayyaa Tigraay keessa jiran keessa seenee odeeffadhe warra fayyaa fatuunatti hime kaan ilatiyyaan dhagge kan inni jedhu Amnesty International. Mootummaan Itoophiyaa gama kanallee komii qaba. Hojii Komishinii Mirga Dhala Namoomaa Itoophiyaatii fi kan Komishinii Olaanaa Daayireektara jechuudha mirga namoomaa kan United Nation faa waliin hojjetaa turre gatii dhooggeeti kan inni jiru Amnesty International. Mootummaan Itoophiyaa yeroo hedduudha. Yeroo inni Amnesty International kana yeroo inni mormaa ture fakkeenyaaf godina Gujii keessatti gabaasa bara 2020 bahii yaadatta yoo ta'e gama Wallaggaatii fi Gujii fi Wallagga keessatti
keessayyuu godina Gujii bahaa keessatti nama yeroonni bilbila dubbatu maaniif bilbila dubbista jedhanii walgahii keessatti rasaasaan rukutanii ajjeesan saniin wal qabatee Amnesty International gabaasa inni baase kijiba jechuudha mootummaan Itoophiyaa mormeetti kan jiru. Mootummaan Itoophiyaa garuu Amnesty International garuu ani odeeffannoo kana isuma dhugaa qaba jedhee jira. Warri Amnesty International kun warri mootummaa Itoophiyaa kun yeroo hedduu wal mormatuun kan isaan beekamanii Komishinii Mirga Dhala Namummaa Itoophiyaa waan dubbate qaba. Hayyoonni seeraas ogeeyyoonni hedduunis FM'oota adda addaa irraa hordofaa ture. Wanni waraanni kaaba Itoophiyaatti gaggeeffamaa jiru kun waraana seera idil addunyaa kan waraanaa hin eegnedha. Keessaayyuu dubartooti fa'aa dirqiin akka guddidaman kun immoo daa'imman waraana keessatti akka hirmaatan gama lamaan irraa jedha inni kan isa kanaan wal qabate. Wanni kun waan seera addunyaa ENTTF sirrii miti jechuun hayyoonni Itoophiyaa hedduun keessaayyuu karaa reediyoo Ahaaduutiin yeroo isaan ibsa isaanii kennaa turan yookiin yaada isaanii kennataa turan reediyoo Ahaaduu wabii godhachuu dandeenya jechuudha. Gabaasa kanarratti qabxii biraas dabaluudhaaf mootummaan jechuudha kan mootummaan kaase kabiraas dabarsuudhaaf jechuudha. Itoophiyaan midhaa saalqunnamtiidha cimsitee akka balaaleffattu ibsa ministeera addeessee baay'ee tokko akka yakkaatti kan fudhannu jechuudhaan kaasanii jiranii inni biraa immoo qaamota yakka kana raawwatan seeratti dhiyeessuudhaaf hojjetamaa akka jirullee kaasee jira ibsichi jechuudha. Keessumayyuu gama xiinsammuutiin namoota waan akkanaa hojjetan gama seeratti dhiyeessuudhaaf cimsinaa akka hojjetaa jirudha kan jedhu ibsi kun jechuudha. Walumaa galatti qabxii ati kaase isa gama balance hin taane kanarratti Suudaanitti akka fudhatillee qabxiileen hedduudha kan kaase. Amnesty International see mootummaan Itoophiyaadha amma sadarkaa kanarratti jechuudha ibsi kun kaba'e. Nuti ammoo kan odeeffannee miidiyaalee irraati malee ofii keenya waan xiinxallaa jiru akka hin taane beekamuu qaba. Kanuma wajjin gama waa'ee kaabaa kanarra bal'inaa yoo dubbatte amma yeroo ammaa kanatti odeeffannoon gahaan akka hin jirre yookiin immoo odeeffannoon qabatamaan ta'e argachuudhaaf rakkataa akka jiru jetteen gara si dhuflee kanarra adeemullee akka uummata burjaajessaa jiru bal'inaan odeeffannoon kan jiru sababiin isaa yakka waraanaas ta'e waggoota adda addaa deemaati kan inni jiru jechuudha yeroo adda addaatti garuu ammoo ati oofishaalii namni miidiyaa qabatamaa irraa odeeffannoo qabatamaa argadha jettee yeroo ammaa kanatti bobbaatu baay'ee tokko akka reer ta'aa jiru miidiyaalee amma nuti wanni rakkannu keessaa inni guddaan yaada guddaa yaate kaafte abbooma inni nuti rakkannu guddaani mootummaan Itoophiyaa kan inni jedhaa jiru miidiyaaleen idil addunyaa garee TPLF deeggaranii sagalee isaanii ta'anii sagalee keenya ukkaamsanii yookiin dhugummaa haqa tokkorraa fagaatanii kan isaan gabaasan jedha. Warri gamas jiru immoo dhuguma jirutu addunyaatti bahee jedha. Uummanni Itoophiyaa immoo as keessatti gaaffii addaa akka qabu tilmaamuun hin danda'ama. Fakkeenyaaf yeroo hedduu fakkeenyaaf gabaasaaleen gara kaaba Itoophiyaatti yeroo keessaayyuu haga mootummaan Itoophiyaa loltoota isaa gara siyaasa oofatee asi wanni akkasitti ka'aa jiru inni guddaan miidiyaalee Itoophiyaatiin dursanii gabaafamaa kan jiran. Mootummaan miidiyaaleen Itoophiyaa wanni isaan gabaasan waan addaati. Eega miidiyaaleen addunyaa irratti odeessaniin duuba ka gabaasu. Miidiyaalee isaan balaaleffachuutti. Yaada isaan balaaleffachuutti kan isaan bobbaanii keessaayyuu Associated Press fa'aa warri akka Agence France Press kun fa'aa Al Jazeera fa'aa miidiyaaleen addunyaa gurguddoon wanni isaan qabatanii bahaa jiran kan miidiyaaleen Itoophiyaa gabaasanii adda ta'uu hordofe miidiyaaleen Itoophiyaa mormuu ofarratti yeroo ammaa kan isaan hojjetaa jiran inni kun hanga yoo kamitti kan jedhu uummata kanaaf yoo amanaman resoursiin bakka jirutti fakkeenyaaf amma Al Jazeera fudhachuun yenna BBC akkasuma miidiyaalee amma gabaasaaleen kun nu badhinnaan amma wabii kan godhatee bahu miidiyaalee akkasiiti malee miidiyaan biyya keessa waan kana faalleessuu irratti garuu ammoo odeeffannoo qabatama uummata biraan ga'uudhaaf osoo balaaleffachuu hin taane fakkeenyaaf rakkoo naannoo kaaba Itoophiyaa jiru san afaan miidiyaalee Itoophiyaatiin osoo dhagaanii irra bareedanii local media resoursiin andoo local media ta'e bareedate fakkeenyaaf amma waa'ee fuulduratti kaasuuf deemnu keessa waa'ee Albashirii miidiyaan Al Jazeeraan kan wabii godhate eejensii miidiyaa biyya saniiti. Suunaa godhate. Suunaa miidiyaa godhate. Suunaan ammoo miidiyaa eejensii biyya saniiti kan hoogganaa biyya saniiti. Garuu Itoophiyaa garuu waan kana irratti hojjeta. Fakkeenyaaf amma Amnesty International gabaasa kana baasee jira. Amnesty International wabii godhanneet waa'ee miidiyaa Itoophiyaa dubbachuudhaaf hin argine gabaasni baay'een jiru balaaleffachuu yoo ta'e ala. Kanaafuu ragaa akkasii faana deemu. Asirratti immoo waan tokko waan hawaasa keenya keessatti beekamu guddattuu jira. Kamaalatti barii oolle lukkuun iyyuu dhaddee galata dhaddeedhaan beekta. Latti tun hin bariiti beekta aduma lukkuun iyyuu dhabattee lee nama akka akka qophaa'ee gara deemuuf malee latti barii dhabdu lampi akka badu ka godhu isaa muti akka bariiti. Kanaaf miidiyaaleen Itoophiyaa adoo dursanii local news source miidiyaalee addunyaatiif fidanii waan gaariidha jedhee yaadamaaniif dhugaan jiru mootummaan Itoophiyaa komii kana hir'isuu danda'a baay'ee asirratti fakkeenyaaf adoo dursee ETV'n hojjete adoo dursee OBN hojjete adoo dursee TV'n keessumaa kan mootummaadhaan risoorsii guddaa qabu keessa faanaaf waltaan amma
maqaa miidiyaalee as keessatti dha'uun barbaachisaa ta'uu dhiisuu danda'a garuu irra jireessaan carraallee kan qabu isaan garas deemanii waan kan dhugaa jiru baasuu keessatti carraan isaan qabxii taanti kan dabarsaa jechuudha yoo haasaan qabxii taanu gama Suudaanitti osoo dabarree bareedinatti fakkaata achi booda gara alaatti dabarree kan goolamu ta'a walumaa galatti kan Suudaan irraa dubbanna. Waan Suudaan irraa dubbannaa Suudaan akkuma beekamu yeroo yennaa dhiyoo as kasiin mana murtee yakka kan addunyaatti miseensa taate eegisi miseensa taateen duuba immoo yeroo ammaa kana yeroo miseensa ummaa keessatti eegasiin hirmaatteen duubatti namoota yakka waraanaa hojjetan jedhamanii yakkoota gurguddaan himataman dabarsitee akkasiin kennituuf gaafataa ture dhaabbati kun amma gaaffii isaan sun waan mirkanaa'eef natti fakkaata dabarsitee kennuudhaaf Suudaan walii galtee waan geette natti fakkaata. Omar al-Bashirii fi hooggantoonni waraanaa yeroo keessattuu waraana Darfur keessatti gahee guddaa qaban namoota jedhaman yakkoota gurguddoo sadiin kan isaan himataman inni tokko yakka genocide yookiin duguuggaa dhiqiinsa sanyii kan jedhan san raawwataniiru jechuun himatamanii jiran kun immoo war crime yakka waraanaa hojjetanii jiru kan jedhu kun immoo crime against humanity yakkoota dhala namoomatii fi faallaa ta'an jechuudha yakkoota dhala namoomaa balleessuuf hojjetaman kan jedhaman faati irratti yakkoota sadiin gurguddoo kanaan himatamanitti kan isaan jirani hoogganoonni waraanaa achi keessatti warri gahee taphataman hedduunii fi warri barbaadamaa turee fi warri hidhamanii amma jiraniin karaa dabarsanii akka gara Albashiriin cinatti namoota yeroo sana isaan wajjin ture nama sadii fakkeenyaaf kan akka ministeera difeensi yookiin ministeera ittisaa kan yeroo sana jechuudha kan ta'an Abdallah Rahim Muhammad Hussein nama jedhamu akkasumas bulchaa kibba Kordof bulchiinsa Kordof kan ta'an Ahmed Harun nama jedhamu walumaa galatti isaan kana wajjin qabatee jechuudha. Kaabineen biyyattiidha keessumaa ministeerri dhimma alaa Suudaanidha akka miidiyaa biyya isaaniitti himanitti Albashiriin gama mana murtii yakka idil addunyaatti dabarsanii kennuudhaaf akka ta'anidha kan isaan kaasanii yakki isaanii saniin jechuudha qabxiilee hedduutu jira fakkeenyaaf bara 2003 keessa akka dhaabbanni mootummoota gamtoomanii jedhutti yoo ta'e namoota 300 ta'an akka ajjeefamanidha waraana naannoo Daarfuritti geggeeffametti jechuudha lammiileen 2.5 miliyoona 2.5 ta'an akka buqqifaman jechuudha qe'ee isaaniirraa kan ministeerri dhaabbanni mootummoota gamtoomanii ibsu jechuudha yakka kana wajjin kaase kan ammatti jalqaba kaase yakkoota sadiin kanaan cimatti namni kun himataatti kan isaan jiranii Albashir nama ganna 77ti namni kun manguddoodha asiin duratti fakkeenyaaf Afrikaa kibbaallee deemuu dandeenya Afrikaa kibbaarratti Jaakob Zumaadha nama ganna 79ti baay'ee gannoota isaanii qabuu dandeetta 79 fi 77 ganni isaanii wal tajaajila dhumi isaanii hin bareedne warra kana namni lamaan kun wal faana deemanii fakkeenyaaf yeroo isaan footoo wajjin ka'an fa'a argeen ture dhumni isaanii lachanuu mana hidhaa ta'e mana hidhaa keessa salphina ta'e jechuudha kun irraa barachuu qaba hooggantoonni Afrikaadha yoo dhugamatti namni kun dabarfamee gama Hagwan mana murtii Hagwan itti dhaqan ta'e yookiin achi gama biyya alaa sanii deemanii fudhataman ta'e Neezerlaand deemuun ta'e yaadi baay'ee tokko cimuu danda'a kabajaan isaan qaban biyya san keessatti waggaa 30 bulchan. Waggaa 30 bulchan keessatti silaa lammiileen isaan jaalatu osoo fakkeenyaaf amma warroonni faranjiidha maaliif nu caalan jennee fakkeenyaaf biyyoota Afrikaa keessa ilaalle John F Kennedy fakkeenyaaf kaasuu dandeenya. Guyyoota muraasa kan White House keessa taa'e guyyoota muraasa keessa jaalatamummaa qaba hagadhaatti ni faarfamu. Garuu ammoo namni kun waggaa 30 fudhate amma ammoo waggaa 30 yakka inni waggaa 30 keessa yaawwate walitti edaanii fudhanii dhumni isaa akkana taasisa. Amma fakkeenyaaf kana barachuu qaba namoonni baay'een ta'ee hooggantoonni baay'een waan kana barachuu qaban. Nuti amma irraa baratuu qabanii maan jennee illee isaanitti himuudhaaf nutti ulfaata maaniif isaanu beekan argaa caalaa namni beeku isaan hogganoonni Afrikaa kun hedduun isaanii namoota barnoota akaadaamiitii namni waan irraa fudhatu hin dhabamu. Waraana keessatti nama muuxannoo qaban hedduun isaanii eega waraana keessa turanii waraana keessa namni ture yakkoota gurguddaa ilaalaa guddate waan ta'eef achi duuba kan isaan gara akaadaamiitti dhufan hedduun isaanii yoo gara akaadaamiitti dhufan immoo kun garee finciltootaa keessatti warra turan kun immoo waraanuma biyyoolessaa keessa warra turan hedduun isaanii warri aangoo Afrikaa kana qaban amma waanumatti safarteen si safaramaadhaan beektaa kimboomatti nama kenniteensi illee kennama waan jedhaniif warra amma deemanii hidhaman kanaaf barnoota akka barnootaatti waaqa yeroo baay'ee maan jedhan yeroo dubbatan nama barsiisuudhaaf isa biraa fayyadama waan ta'eef hogganoonni Afrikaa kun amma akka Omar al-Bashirii fi yookiin immoo akka Jaakob Zumaa dhumi isaanii salphina kan taane kan teessuma isaanii sararatu isaan
barcuma ulfinnaa abbattuu fi jalatti eegaa akkuma jedhamu san isaan tokko jalatti eegaa. Inni biraa gabaasni faallaa kanaan ta'e kan jiru maalidha nama kana keessumayyuu hooggantoonni idil addunyaa irrattan baay'een isaanii jechuudha influential kan ta'an jira kanneen nama miidhaa turan jiranii garuu ammoo hoogganaan Afrikaa kun baay'ee achi deemee Afrikaa salphina jechuudhaan Afrikaa yuuniiniitti illee miidiyaaleen quba qaban baay'een isaanii ni jiranii sa'aatiin keenya garuu waa baay'ee kaasuu hin dandeenya fakkeenyaaf kana kan jedhe miidiyaan Sudaan keessa jiru jechuudha akka gabaasutti yakka kan qabnetti kan kaasan Albashir yakka kan qabu nama kun nama uummata isaatti hojjetaa ture waan ta'eef dabarfamee kennamuu irratti ammas hoogganoonni hedduun kun amma fakkeenya Jaakoob Zumaa Albashir waan dansaa biyya isaanii hojjetan qabu garuu hamaan caalee mul'ate waan ta'eef waan kana kanaaf waliin qabatuu danda'a odeeffannoon isaatiin kenna waan nu dirqisiiseef abbooma daawwattoota keenyatti nu dhaame. Hayyee galatoomuu. Tole kabajamtoota daawwattoota keenya kan daawwataa jirtan kun oduu fi odeeffannoodha. Oduu fi odeeffannoo keenya guyyaa har'aa isinitti himuudhaan boruma ishee abboomaa kaasuu akkasumas lammii Salamoon gama ogummaa teeknikaatiin isin faana turee jira. Qophiileen ifaa eebii afanitti fufu yeroo gaarii qabaadha.